Oduu ijoo hordoftoonni amantaa kiristaanaa Yesuus Kiristoos irraa jaalala gad of qabu irraa barachuu qabu jedhan dureewwan amantaa ETV Afaan Oromoo waliin turtii taasisan. Dallaa jibbiinsaa waaqaaf nama gidduu ture diigee jaalalli Yesuus Kiristoos har'as dhalli namaa onneerraa wal jaalachaa fi wal gargaaraa jiraachuu akka qabu fakkeenya jiraataa ta'ee tajaajilaa jedhame. Marii nageenyaa US Ameerikaa fi Iraan gidduutti Paakistaanitti taa'amuuf dursitoonni pirezidaantii taanaa JD Vance fi Ministeerri dhimma alaa Iraan Abbaas Aragaachiin durfamuu jiilli gara Islaamabaad qaqqabee jira. Akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenya hordoftoota amantaa kiristaanaa maraatiin baga jala bultii ayyaana du'aa ka'uu nagaan geessan jenna gara oduu jalqabaatti dabarra. Mootummaan jiruuf jireenya hawaasaa fooyyessuuf xiyyeeffannoon hojjechaa jira jedhan pirezidaantiin ittaanaa mootummaa naannoo Oromiyaa Awwaloo Abdii. Pirezidaantiin ittaanaa naannichaa Awwaloo Abdii agarsiisaaf baazaarii ayyaana Faasikaa sababeeffachuun oomisha qonnaa bu'aalee beelladaa fi kalaqa adda addaa kutaa magaalaa naannootti banamee daawwatanii jiru. Qaala'insa gabaa tasgabbeessuu fi imala badhaadhinaa eegalame dhugoomsuuf inisheetiivota qonnaa hojiirra oolcheen bu'aan qabatamaan galmaa'uu kan ibsan obbo Awwaluun oomishaa fi oomishtummaa dachaan akka dabalu qaala'insa gabaa akka gadi bu'uu fi hawaasni oomishaalee adda addaa gatii madaalaan akka argatu taasifamaa jira jedhan. Sirna hordoffii fi deeggarsaa qindaa'aa taasisuudhaan daldaltootaa fi faddaaltota karaa qaxxaamuraan duroomuu barbaadan hidhata isaanii kutuun qonnaan bulaan kallattiin oomisha isaaf gabaaf dhiyeessee akka daldalatu taasisuun fayyadamummaa qonnaan bulaa mirkanaa akka jirus ibsanii jiru. Kantiibaa ittaanaa fi qindeessaan kilaastara diinagdee Guyyoo Galgaloo magaalaan Shagar giddugala daldala qofa osoo hin taane giddugala qonnaa ta'uudhaan galmoota qabaman milkeessuudhaaf magaalichatti hojii hojjetameen oomishaa fi oomishtummaan guddachuun hawaasaa fi qonnaan bulaa fayyadamoo taasisaa akka jiru dubbatanii jiru. Hordoftoonni amantaa kiristaanaa Yesuus Kiristoos irraati jaalala gad of qabu irraa barachuu qabu jedhan dureewwan amantaa ETV Afaan Oromoo waliin taasisan. Yesuus Kiristoos yakka cubbuu dhala namaaf jecha gad of qabuutiin ilmaan namaaf jaalala isaa dhugaa fannoo irratti agarsiise kanaatiif hordoftoonni amantichaas nama hunda waliin nagaa fi jaalalaan jiraachuu qabus jedhanii jiru. Heraas Lishii. Abdii araaraa fi jireenya haaraa kan ta'e hiika guddaa qaba. Ayyaanichi du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos yaadachuuf kan kabajamu yoo ta'u, Yesuus Kiristoos du'aan booda guyyaa sadaffaatti du'aa ka'e. Kunis mallattoo injifannoo du'a irratti argamee fi abdii guddaadha jedhu dure. Ayyaanni yaadannoo du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos hordoftoota amantaa kiristaanaa biratti abdii araaraa fi jireenya haaraa kan ta'e hiika guddaa qaba. Ayyaanichi du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos yaadachuuf kan kabajamu yoo ta'u, Yesuus Kiristoos du'aan booda guyyaa sadaffaatti du'aa ka'e. Kunis mallattoo injifannoo du'a irratti argamee fi abdii guddaadha jedhu dureewwan amantaa ETV Afaan Oromoo waliin turtii taasisan. Kiristaana Ortodoksii biratti haala guddaa fi haala ho'aa ta'een ayyaana kabajamuudha. Ayyaanni kun ayyaana moo'ichaati. Guyyaa seexanni itti mo'atame, guyyaa duuti itti mo'atame. Guyyaan kun kiristaanotaaf guyyaa addaa fi guyyaa guddaadha jechuudha. Ayyaana guddaa, ayyaana bilisummaa jedhameet ilaalama jechuudha. Du'aa ka'uunsaa abdii guddaadha. Yeroo du'aatti geessaa jiran sana kun dhiiga koon isiniif kan dhangala'u dhiisuu cubbuutiif kakuu haaraadha jedhe. Kakuu moofaan jira, kakuu haaraan jira, kakuu haaraadha. Inni moofaa dur akka kakuu moofaatti sirna qulqullaa'uuf ittiin fayyuu wanti godhamu jira. kakuu haaraa keessatti garuu wanti namni godhu hin jiru karaa dhiiga ilmaa
waaqayyoo karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhiiga dhangala'een fayyinni ta'a. Du'aa ka'uun abdii guddaadha kiristaana hundumaaf. Yesuus Kiristoos waaqa ta'ee jiru cubbuu ilmaan namaaf jecha gad of deebise. Foon uffatee ilmaan namaaf uumaa walitti araarse. Ba'aa cubbuu ilmaan namaa baachuus jaallate. Kun hunduu jaalala haal duree hin qabne Yesuus Kiristoos dhala namaatti agarsiisedha jechuunis dubbatu. Kitaabni qulqulluun keenya maal jedha? Yoo danda'amee nama hunda wajjiniinuu jaalalaan jiraadhu jedha. Nama kam wajjiniinuu jechuudha. Bu'uurri mana kiristiyaanaa keenyas isa kanaadha jechuudha. Wal jaalachuu nu barsiisee jira gaafa jennu Kiristoos irraa tokko baratamuu qabu kanaadha jechuudha. Kiristoos qaraanii irratti gaafa fannifamu ati gabaabaadha ati dheeraadha. Ati saba kanaa ati saba kanaa miti. Ati amantaa kana qabda ati amantaa kana hin qabdu jedhee miti kan fannifame. Warri natti amanu hundumtiyyuu jireenya akka argatu fedhee qaraanii irratti fannifame jechuudha. Kanaaf nama hunda wajjiniin amantoota hundumaa wajjiniin nagaadhaan jiraachuun kuni amalamummaa gaariidha jechuudha. Sababbiin isaa maaliif yeroo jenne nagaan nama hundaaf barbaachisaadha waan ta'eef. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa yommuu dhufee ani nagaan sinii kennaa nagaan ani kennu moo sanyii isa biyya lafaa kennuu miti jedhe. Maaleti qabeenyi barumsi wantooti gabraa nyaataa dhugaatiin isanni kennu miti addaa'edha. Gammachuu keessa namaa nagaa keessa namaa kenna sababii ta'eef namni nagaa qabu immoo nagaa namaa wajjin jiraachuun baay'ee barbaachisaadha. Wangeelli Kiristoos wangeela nagaati malee wangeela dubbii wangeela waa biraa miti sababii ta'eef amantoonni nagaatti jiraachuuf isaaniif nagaatti lammii isaanii wajjin ollaa isaanii wajjin amantoota biroo wajjin nagaatti jiraachuuf jaalala agarsiisuun isaanirraa eegama. Hordoftoonni amantaa kiristaanaa giddu galeessa jireenya isaanii Yesuus Kiristoos taasifachuu qabu kan jedhan dureewwan amantaa kunniin isarraa jaalala nagaa gad of deebisuutu baratamas jedhu. Kiristoos irraa wanti barannu hedduun isaa jira. Inni tokkoffaan akkuma nama sitti hime jaalala jechuudha. Maaliif gaafa jenne Kiristoosiin samiirraa kan gadi buuse foon akka uffatu kan hin taasise jaalala. Inni abbaa nagaati. Kanaaf abbaa nagaa waan ta'eef nagaa isarraa baran. Yesuus Kiristoos irraa wanti baratamu inni guddaan jaalala. Jaalala. Araara namaa gochuudha. Dhiisuudha. Nama wajjin kan nuti jiraannu namni qulqulluu waan ta'eef mudaa waan hin qabneef guutuu waan ta'eef utuu hin ta'in abbaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nama cubbamaa ofitti qabee fayyise waan ta'eef nullee akkuma kana namootaaf obsa qabaannee akka jiraannu isa barannaa. Duudhaa fi barsiisa amantaa kiristaanaa keessaa tokko harka qalleeyyii gargaaruu yoo ta'u hordoftoonni amantichaas namoota kanneen gargaaruun ayyaana kana dabarsuu akka qaban dhaamu. Hiyyeessa gargaaruun waaqayyoof liqeessuudha. Waaqayyo nama dandeessifnaan waaqayyo waan nutti kennee nu harkaa qaba taanaan isan qabne bira dhaabachuun sammuun namaas boqonnaa qaba. Amantii ofiittis jabina namaa laata. Ofumarraa hir'isanii wal gargaaruun baay'ee barbaachisaadha. Akkuma Yesuus Kiristoos gad of deebise jaalala haal duree hin qabne ilmaan namaatti agarsiise hordoftoonni amantichaas nagaaf jaalala Yesuus Kiristoos irraa baratan bu'uura jireenya isaanii taasifachuu qabus jedhaniiru. Dungaan waaqayyoodha. Dungaadha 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 dungaan waaqayyoodha. Dungaadha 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 dungaan waaqayyoodha. Dungaadha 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 dungaan waaqayyoodha. Ayyaanni yaadannoo fannoo Yesuus Kiristoos mooraa mana amantaa warra Wangeelaa makaana Yesuus Finfinnee naannaa Gafarsaa yookaan 5 kiilootti argamutti kabajameera. Sirna yaadannoo guyyichaa irratti wareegamni Yesuus Kiristoos fannoo irratti kaffalee faarfannaawwanii fi sirnoota kadhannaa hafuuraatiin yaadatamee guyyaa kaleessaa oolee jira. Abbaayyoo Kafanii dabalata qaba.
Wareegamni Yesuus Kiristoos fannoo taasise dhala namaa hunda du'arraa fayyisuuf gara biyya lafaa dhufee dhalli namaa garuu akka inni fannifamuu itti murteessee fannoo irrattis gidirsee fi hiraarsee yoo dhukkubbiin itti baay'atu Yesuus Kiristoos waan godhaa jiraniin beekanii dhiifama godhiif jedhee araaraa fi dhiifama Waaqa gaafateera. Jibbaan jaalala injifateera. Du'as mo'atee mirga abbaasaa jira. Dhalli namaa ammas akkuma Kiristoos araaraa fi dhiifama jaalalas walii baay'isee waliin jiraachuu qaban fedha Waaqaa fi barsiisa manneen amantaati. እግዚአብሔር ልጁን ኢየሱስ ክርስቶስን ስለኛ ኃጢአት ዋጋን እንዲከፍል ያደረገው waaqni ilma isaa Yesuus Kiristoos cubbuu keenyaaf akka wareegamu kan taasise jaalala nuuf qabuuf jenneerra. Kanaafuu du'aa ka'uu yoo yaadannu namni Waaqa waliin kan itti araarame, namni ofii isaa waliin kan itti araarame, namni walii isaatii kan itti araarame jennee barsiifna. Asirraa wanti barannu jaalala waliif dhiisuudha. Tokko isa kaaniif jaalala agarsiisuu akka qabuudha. Waaqni fageenya sanarraa dhufee yoo nuuf wareegame nuti obbolootaa fi olloota keenya nu waliin jiraataniif akkamitti waan xiqqoo gochuu fi dadhabna. Ergaan guddaan akkuma Waaqni nuuf taasise nutis namoota birootiif gochuu qabnaadha. ዋናው መልእክቱ እግዚአብሔር ያደረገውን ስናስብ እኛም ደግሞ ያንን ማድረግ እንዳለብን ነው። Waaqni dhala namaa cubburraa bilisa taasisuuf ilma isaa Yesuus Kiristoos dabarsee kennuu akkuma jaalate dhalli namaas waliif waliisaaf gaarii yaaduu fi toltuu hojjechuu akka qabu macaafa qulqulluu fi barsiisa amantaa irratti irra deddeebiin caqafameera. በክርስቶስ ኢየሱስ የነበረው ሐሳብ በእናንተ ዘንድ ይሁን ሲል Yanni Yesuus Kiristoos bira ture isin bira haa turu yoo jedhu nutis namoota biroof wanti gochuu qabnu ni jira jechuudha. Kan beela'an kan daaran yoo sanaa gochuu dadhabnes dhala namaa maraaf jaalala agarsiisuu qabna. Jaalala Yesuus Kiristoos nuti nama biraatiif agarsiisuu qabna. Waaqni ulfina isaarraa gad bu'ee nuuf salphateera. Gatii inni nuuf kafale barsiisuuf beeksisuu qabna. Akkasuma namoota biroof gaarii ta'uun nurraa eeggama jechuudha. Yesuus Kiristoos fannoo irratti dhala namaa hunda du'a bara baraarraa fayyiseera. Tokkoon dhala namaas keessoo isaatti gaarii yoo yaade, gaariis yoo hojjete, ofiifis keessoo isaatti nagaa argatee, ollaasaafis biyya isaafis nagaa uuma. ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ በመስቀል ላይ ተሰቅሎ ሰላምን አደረገ ነው የሚለው መጽሐፍ ቅዱስ። ጎፍታን ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ fannoo irratti fannifamee nageenya buusee jedha macaafni qulqulluu. Nageenyi sun kan namni Waaqa waliin itti araarame, kan namni nama waliin itti araarame. Kanaafuu nuti kiristaana duuka buutota Kiristoos warra ofiin jennu nageenya kan labsinu warra nageenyaa ta'uu qabna. Keessattuu biyyi lafaa kun yeroo rakkataa jirtu kanatti harka qalleeyyotaa kan itti gargaarru hundaa'u lammoo ergamaa nageenyaa taanee kan lallabnu ta'uu akka qabnu yeroo itti yaadannudha. Guyyaa fannoo Yesuus Kiristoos manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa sirnoota amantaa garagaraan kabajeera. Guyyichi hordoftoonni amantichaa soomaa fi sagadaan kan yaadatan gatii Yesuus Kiristoos dhala namaa bilisa baasuuf kaffale yaadachuun ta'uunis hordoftoonni amantichaa mana amantaa himanii jiru. Dhimma beektaa shooma bal'ina isaa qopheessiteetti. Manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa guyyoottan torbee dhukkubbii kana gochaa Yesuus Kiristoos torban kana keessa hojjetee fi gidiraawwan ragaanii yaadachuun soomaaf sagadaan kabaji. Guyyaa jimaataa har'aas guyyaa fannoo Yesuus Kiristoos yookaan fayyummaa jedhamuun mana amantichaatti beekamu manni amantaa Ortodoksii Itoophiyaa sirnoota garaagaraan kabajaa oolteetti. Kabaja ayyaana kanarratti kutaaleen kitaaba qulqulluu guyyichaa yaadachiisan ni dubbifamu. Jaalalli dhiifamni gochaan gadoof qabu qabatamaan kan itti mul'atu ta'uutu himama. Manni amantaa guyyicha sagada soomaa fi kadhannaa kanaan kan yaadattu gatii Yesuus Kiristoos dhala namaa bilisa baasuuf kaffale yaadachuun ta'uu hordoftoonni amantichaa mana amantaa kaateediraala qulqulluu Sillaaseetti argaman kan dubbatan. ሰው ሆኖ ተወልዶ በዚች ዓለም Yesuus Kiristoos lafa kanarratti nama ta'ee dhalachuun hojiilee hafuura fakkeenyummaa qaban hojjeteera. Kanaanis gadoof qabuu jaalalaa fi wal kabajuun dhiifamaan waliin jiraachuu akka qabnu nutti argisiiseera. ይቅር መባባልና በፍቅር መኖር እንዳለብን አሳይቶናል ማለት ነው። ምንማረው ሩሩነት፣ ደግነት፣ አዛኝነት፣ የዋህነት እና ፍቅርን እንማራለን ማለት ነው። ገረላፉማ ነማፍ ነው ፊ ጃለለ ኢራበረና ፈኖ ሳራ ሬበሙ ፊ ጭናችሳ ወራነሙን ጃለለ ኬኛ ፊዳ ከነ ያደቹን ወጋ ወጋን ሶማ ፊ ሰገዳን ከበጅና gochaawwan fakkeenyummaa Yesuus Kiristoos kana jireenya keenya idilee keessattis ittiin jiraachuu qabnaas jedhan hordoftoonni kunneen. ስለዚህ ከኛ የሚያስተምረን ነገር ምንድነው? ፍቅርን ያስተምረናል፣ ትህትናን ያስተምረናል፣ እርስ በርስ መዋደድ እንዳለብን፣ መፈቃቀር እንዳለብን፣ መከባበር እንዳለብን። gochi isaa kun wal kabajuu, jaalala, wal gargaaruu nu barsiisa. Dhalli namaa hundi ilmaan addaam ta'uu isaa beekuun eenyummaa wal qoodurraa amantaa fi jaalala keenya cimsuun tokkummaan waliin jiraachuu akka qabnu nutti agarsiisa. Kanaan jiraachuu akka qabnu
ክርስቶስ nu barsiiseera. ክርስቶስ አስተምሮናል ማለት ነው። ወደዚህ ዓለም ሲመጣ መለያየትን፣ ጥላቻን Yesuus Kiristoos gara addunyaa kanaa yoo dhufu garaagarummaa fi jibbi akka hafuufidha. Kanaafis nuti kabaja guyyaa kanaatti taasisnuun cinaatti gochawwan kanneen jireenya keessatti itti fayyadamuu qabna. ወደ አዲስ ምዕራፍ አሸጋግረን እንዲቀጥል ማድረግ አለብን። Guyyaa fannoo kun guutuu mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa keessatti sirnoota amantichaa garaagaraan kabajameera. Guyyaan yaadannoo fannifamuu Yesuus Kiristoos jaalalaa fi obsa Waaqayyoo dhala namaaf qabu guyyaa itti agarsiisee hubachiisee ta'uu isaatiin dhalli namaas guyyaa kanatti araaraa fi dhiifamaa kan itti kadhatudha. Guyyichi amantaa Kaatolikii Itoophiyaa Lidataa Maariyaamitti kadhannaa fi faaruuwwan duudhaa amantichaa eegee kabajamee oolee jira. Asaantii Hasan. Guyyaan fannoo Yesuus Kiristoos hordoftoota amantaa kiristaanaa biratti Yesuus Kiristoos jaalala dhala namaaf jecha akkasumas dhala namaa cubbuu bara baraarraa bilisa baasuuf fannoo irratti gatii kaffalee hordoftoota amantaa kiristaanaan sirnoota garaagaraan kabajama. Mana amantaa Kaatolikii Itoophiyaattis guyyaan yaadannoo fannoo Yesuus Kiristoos yaadatamee ooleera. Guyyichi mana amantaa Kaatolikii Lidataa Maariyaamitti bakka hordoftoonni amantichaa fi geggeessitoonni mana amantichaa argamanitti kadhannaa fi faaruuwwan akkasumas sirnoota duudhaa amantichaa eeggataniin yaadatamaa ooleera. Guyyaan kabaja yaadannoo fannoo Yesuus Kiristoos kiristaanotaaf guyyaa addaati. Sababni isaas fannifamuu fi du'asaan fayyinni dhala namaa hundaaf waan kennameefi. Kana keessatti jaalalaa fi obsa Waaqayyoo dhala namaaf qabu kan itti agarsiisee fi hubachiisee ta'uu isaatiin dhalli namaas guyyaa kanatti araaraa fi dhiifama kan itti kadhatudha. ለክርስቲያኖች ትልቅ በዓል ነው። ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ በአርብ ስቅለት የዋለውን Guyyaan kun hordoftoota amantaa kiristaanaatiif guyyaa ayyaanaa guddaadha. Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa jimaataa dhiphinnaa fi reebicha inni fannoo irratti dabarse kan itti yaadannuudha. Sababni isaas fannifamuu fi du'uu isaatiin nu fayyisuusaa waan amannuufi. Dhiiga isaatiin waan nu fayyiseefi nageenya isaa nuuf buusuu isaa waan amannuufi guyyaan kun nuuf guyyaa fayyinaati. Ta'us garuu gooftaan hangam jaalalaa fi obsa akka nutti agarsiise akkasumas warra isaan miidhan hundaaf kadhachuudhaan waan godhan hin beekanii araara godhiif jechuun dhiifama kan itti barsiise ta'uu isaatiin nus dhiifama waliif gochuu qabna. Ilmi namaas Yesuus Kiristoos dhala namaa fayyisuuf gatii fannoo irratti kaffalee irraa barachuun dhiifamaa fi gadof qabuun walii isaaf kan itti dhiifama gochuu waliif yaadudha. እርስ በራስ ይቅርታ የምንጠያየቅበትና የምንደጋገፍበት የምንተዛዘንበት Guyyaan kun guyyaa nuti dhiifama itti waliif taasifnuudha. Guyyaa itti wal utubnuudha. Yesuus Kiristoos fannoo irratti fannifamee hattoota isa wajjin mirga irratti fannifamaniif illee dhiifama godhee mootummaa isaaf taasiseera. Kanaafuu yakka hojjenne hundaaf araara kadhachuu qabna. Waliif yaaduu qabna. Gatiin jaalalaa Yesuus Kiristoos dhala namaaf kaffale ilmi namaa hundi araaraa fi jaalalaan waliif dhiisuudhaan akkasumas waliin jiraatuuf ta'u barsiifni mana amantaa kiristaanaa ni akeeka. እርስ በርሳችን እንድንዋደድ እርስ በርሳችን ተቻችለን ለሌላውም ደግሞ ክርስቶስን መምሰል እንድንችል ወሊ keenya akka wal jaallannu akka wal dandeenye Kiristoosin fakkaachuu dandeenyu nu barsiiseera. Isa baranne kanarraa immoo Yesuus Kiristoos waaqa ta'ee osoo jiru gadaf deebisee nuuf fannifameera. Jaalala inni nutti agarsiise kanammoo walii keenya barsiisaa fi hojiirra oolchaa jiraachuu qabna. ክርስቶስ ለኛ የከፈለውን ዋጋ ብቻ ሳይሆን ክርስቶስ ለኛ ያስተማረን ትህትናን፣ ሰላምን፣ ፍቅርን Kiristoos kan nu barsiise gatii nuuf kafale qofa osoo hin taane gadi of qabuu, nageenya, jaalalaa fi wal utubuu nu barsiiseera. Barsiisa kana keessatti gatii cubbuu keenyaa kafalee nuti walii keenyaaf akka yaadnuu fi nuti cubbuutti kufnee osoo jirru dhiiga isaatiin fayyineerra. Kanaafuu fannifamuu fi sooma Yesuus Kiristoosirraa waan hedduu baranna. Yeroo soomaas wal dhiibuu, wal jibbuu fi hojii badaarraa of eeggachuu akka qabnu nu barsiiseera. Jaalalli, nageenyii fi waliif yaaduun dhala namaa gidduu jirummoo amantii fi hojiidhaan mul'achuu qaba. Hordofaa kan jirtan TV Afaan Oromoo irraa oduu guyyaa saajaa simbira gahaa jirudha. Gara duuttaatti darba. Dallaa jibbiinsaa waaqaaf nama gidduu ture kan diigee jaalalli Yesuus Kiristoos har'as dhalli namaa onnee irraa wal jaalachuu fi wal gargaaruudhaan jiraachuu akka qabu fakkeenya jiraataa ta'ee tajaajilaa jedhame. Ayyaanni du'aa ka'uu yoo kabajamus aarsaa guddaa Yesuus Kiristoos fannoo irratti dhala namaaf kaffalee yaadachaa jibbaa dhabamsiisuudhaan jaalala baay'isuu fi duudhaa wal gargaarsaa cimsuun ta'uu qabaas jedhamee jira. Abaayyuu kafanii dabalata qaba.
Yesus Kristos du'a bara baraa dhalli namaa cubbuu fi hammeenya isaan ofitti fiderraa baraaruuf fi bilisa baasuuf kakuu galee ture raawwachuuf araara isaa fi gadi of qabuu fannoo irratti wareegamee agarsiiseera. Dhala namaa fannoo irratti safanniseef waan godhaa jiraniin beekanii dhiifama godhiif jedhee waaqa kadhatee jaalala dhuma hin qabne agarsiiseeraaf. Dallaa du'aa fi jibbiinsaa namaa fi waaqa jidduu tures fannoon diigeera. Obsi fi araarri warra isa miidheef Yesus Kristos fannoo irratti agarsiise kun nutis lammiileen Itoophiyaa badii fi miidhama darbee araaraan waliif dhiifnee biyya gaaddisa waloo hunda keenyaaf taatu ijaaruuf daandii haaraa araara biyyaalessaa akka biyyaatti eegalameef fakkeenya guddaadha. ትልቁ የፍቅር መገለጫ ጌታም ያለው ሰው ለወዳጁ ራሱን አሳልፎ ከመስጠት የበለጠ ፍቅር የለውም ይላል እንደራሱ ibsituun jaalalaa inni guddaan waaqni akkuma jedhe namni firasaaf dabarsee of kennuu caala jaalalli caalu hin jiru. Waaqni abbaa immoo addunyaa caalchisee waan jaalateef ilma isaa tokkicha dabarsee kenneera jedha. Akka fayyinu ilma isaa nuuf ergeera. Kanaafuu fannoon dhuma jaalalaati. Akkuma ani sin jaaladhe isinis wal jaaladhaa jedhee jaalala nutti agarsiiseera. Yesus Kristos lubbuu isaa kennee akkuma jaalala nuuf ibse nutis lubbuu waliif kennuu wal jaalachuu fannoo irratti waliif fannifamuu baannus waanuma xixiqqoo dandeenyuun nama biraaf jiraachuu qabna. ቀልብ አይጠበቅብንም ግን በጥቃቅኑ ነገር ለሌላው መኖር ለሌላው መሰጠት ህይወታችን ለሌላው መቁረስ መውደድ እንዳለብንም የሚያስተምር ደላ ጅቢንሳ ዋቃፊ ነመ ጅዱ ture kan diige jaalalli Yesus Kristos har'as dhalli namaa onnee irraa waliif dhiisuu wal jaalachuu fi wal gargaaruu akka qabu fakkeenya jiraataadha. የምንወድበት መውደድ እስከ ሞት ድረስ የሆነ መውደድ መሆን አለበት ነው። jaalalli wal jaalannu hanga waliif duutti ga'uu qaba kan jedhudha. Na rukutuuf dhufnaan anis nan rukuta isa jedhu kitaabni hin barreessine Yesus hin barsiifne. Akkuma ani isiniif du'e isinis wal jaaladhaa waliif dhiisaa jedhee fakkeenya nuuf kaa'ee deemeera. Kanaafuu jaalalli Yesus Kristos namni nu jaalannu nu jaalachuu baatus hanga dhumaatti jaalachuu akka qabnudha. Ayyaanni du'aa ka'uu yoo kabajamu aarsaa guddaa Yesus Kristos fannoo irratti dhala namaaf kafalee yaadachaa jibba dhabamsiisuun jaalala baay'isuun fi duudhaa wal gargaarsa cimsuun ta'uu qabas jedhameera. በተለይ ህፃናት በየጎረቤቶቻችን ያሉ ህፃናት ዛሬ የሚያስፈልጋቸውን ነገር ሲያጡ የሚያጡት ምግብ ብቻ አይደለም keessattuu daa'imman ollaa keenya jiran har'a waan isaan barbaachisu yoo dhaban nyaata qofaa miti nurraa kan barbaadan eenyummaa boruttiin ijaaraman hundadha kan dhaban har'a nama qabuuf huccuu kennuun waan salphaa ta'uu danda'a uffannaan nuti daa'imman saniif kennine qorrarraa qofa isaan eegaa osoo hin taane ulfina isaaniif kenna gammachuu isaaniif kenna እለት ከብርድና ከሌላ መሸፈንን አይደለም ሞገስን ይሰጣል ክብር ደስታን ይፈጥርላቸዋል daawwattoota keenya ammoo oduu madda alaarraa argannetti dabarraam. Marii nageenyaa US Ameerikaa fi Iraan gidduutti taasifamuu milkeessuudhaaf jiilli biyyoota lamaanii Paakistaan magaalaa Islaamabaad qaqqabee jira. Pirezidaantiin ittaanaa US Ameerikaa JD Vance marii nagaa US Ameerikaa fi Iraan waltajjii taasifamuu irratti hirmaachuudhaaf Paakistaan Islaamabaad galanii jiru. Jiilli Iraan ministeera dhimma alaa Abbaas Aragaachiitiin durfamus magaalaa Islaamabaad qaqqabee jira. JD Vance fi ergamaan addaa Pirezidaant Trump Steve Witkoff fi soddaan Trump Jared Kushner marii nageenyaa kanaaf Paakistaan qaqqabanii jiru. Jiilli kun marii nageenyaa fi ministeera dhimma alaa Iraan Abbaas Aragaachii fi afyaa'ii mana marii bakka bu'oota uummataa Iraan Mohammad Baager Galbii fi waliin ta'uudhaan marii taasisuu irratti argamu. Pirezidaantiin ittaanaa Ameerikaa JD Vance marii nageenya Ameerikaa fi Iraan taasiseen irratti hirmaachuudhaaf erga Islaamabaad ga'anii booda hoogganaa waraanaa Paakistaan Field Marshal Said Asim Munirii fi ministeera dhimma alaa Paakistaan Isaaq Daar waliin mari'atanii jiru. Vance akka jedhanitti Pirezidaant Doonaald Tiraamp marii kanaaf ulaagaalee ifa ta'an akka kaa'an himanii jiru. Vance akka jedhanitti Teheraan Waashingtan dogoggorsuudhaaf akka hin yaalles akeekkachiisanii jiru. Yeroo ammaa kana jiilli Ameerikaa fi Iraan Islaamabaad kan jiru yoo ta'u, ministeerri muummee Paakistaan Shahbaaz Shariif yeroon kun yeroo marii fi boqonnaati jechuun ibsanii jiru. Qondaalli olaanaa Paakistaan tokko akka jedhanitti marii dhukaasa dhaabuu Iraanii fi Ameerikaa gidduutti taasifamuu keessatti Liibaanan hammatamuu akka qabdu himuu isaanii AFP'n gabaasee jira. Kabajamtoota daawwattoota keenya ETV Afaan Oromoo irraa oduun guyyaaf qabannee kan hangammaatti hordofaa turtanii irra deebiidhaan bagaa jala bultii ayyaana du'aa ka'uu nagaan geessan jennaa bakka jirtanitti oolmaa gaarii.